Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa tokko. Sabni Israa'el gara Waaqayyootti akka deebi'uuf waamamuusaa. Daariyoos moo'ee waggaa lammaffaa isaatti, waggichattis ji'a 8ffaatti dubbiin Waaqayyoo gara Zakkaariyaas raajichaa ilma Baraakiyaa akaakayyuu iddoo dhufe. Waaqayyo abboota keessanitti baay'ee aareera jedhe. Kanaaf Waaqayyo Gooftaan maccaa, ati saba kanatti, Waaqayyo Gooftaan maccaa, gara kootti deebi'aa, anis gara keessanitti nan deebi'a jedhii himi. Kanaan Waaqayyo Gooftaa maccaatu dubbate. Isin akka abboota keessan warra dur raajoonni Waaqayyo Gooftaan maccaa karaa keessan isa jal'aa irraa, hojii keessan isa hamaa irraa deebi'aa jedhanii ummata isaaniitti himanii, isaan anaaf dhaga'uu, anaaf abboomamuus dhiisan sana hin ta'inaa. Kana ana Waaqayyootu dubbate. Abboonnin keessan amma eessa jiruu? Raajonnis bara baraan in jiraatuu ree? Garuu dubbiin koof seeranni koo, warri ani garboota koo warra raajota abboomee ajaje abboota keessan irratti hin raawwatamne ree? Ergasiis isaan gara kootti deebi'anii, Waaqayyo Gooftaan maccaa akkuma dur murtoo godhee tureetti nuuf kenne jedhe. Raajichi mul'ata arguu isaa. Daariyoos moo'ee waggaa lammaffaa isaatti, waggichatti ji'a 11ffaasaa Shebaat jedhamutti, ji'ichattis guyyaa 24ffaatti dubbiin Waaqayyoo gara Zakkaariyaas raajichaa ilma Baraakiyaa akaakayyuu iddoo hin dhufe. Ani Zakkaariyaas halkan mul'ataan nama farda diimaa yaabbatee taa'u tokko nan arge. Inni mukeetii baala lalisaa qaban gidduu dachaa keessa in dhaabata ture. Isa duuba immoo fardeen diddiimoo booriif adiitu ture. Yommus ani, yaa gooftaa ko, fardeenni kun maalii? jedheen gaafadhe. Ergamaan inni anatti dubbachaa ture immoo, maal akka isaan ta'an ani sitti nan mul'isa jedhe. Namichi inni mukeetii baala lalisaa qaban gidduu dhaabatu sunis deebisee, isaan warri Waaqayyoo biyya keessa asiif achi akka adeemaniif ergeedha jedhe. Isaan immoo ergama Waaqayyoo isa mukeetii baala lalisaa qaban gidduu ijaajju sanaan, nuyi biyya lafaa hundumaa keessa adeemneerra. Kunoo biyyi lafaa guutummaatti nagaaf boqonnaatti akka jiru argineerra jedhan. Ammas ergamaan Waaqayyoo deebisee, yaa Waaqayyoo Gooftaa maccaa, hamma yoomiitti mandara Yerusaalemiif mandaroota Yihuudaa warra waggaa 70 itti dheekkamte kanaaf haraara hin deebiftuu ree? jedhe. Waaqayyo yommus ergamaa isaa anatti dubbachaa ture sanatti dubbii gaggaarii fi dubbii jajjabinaa in dubbate. Ergasii immoo ergamaan inni anatti dubbachaa ture sun dubbii isa Waaqayyo Gooftaan maccaa, ani mandara koo Yerusaalemiif, Xiyooniifis baay'ee hinaafeera. Ani saba kootti xinnoo ishee aareen ture. Saba warra nagaatti jirra of se'aniitti garuu guddaa aareera. Isaan immoo ittumaa dabalanii wanta hamaa hin hojjetan. Egaa ani araaraan gara Yerusaalemiitti nan deebi'a. Manni koos achitti deebifamee in ijaarama. Finyoon safaraas Yerusaalem irratti in diriirfama. Kana ana Waaqayyo Gooftaa maccaatu dubbate. Si'achi mandaroonni koo wanta gaariidhaan in guutu. Ani Waaqayyo Gooftaan maccaa ammas Xiyoonin nan jajjabeessa, Yerusaalemiinis nan fo'adha jedhee dubbateera jedhee iyyee akkan labsuuf anatti hin hime. Mul'ata lammaffaa. Ammas ani yommuun ol ilaale, kunoo gaanfota 4 nan arge. Ani ergamaa isa ana wajjin dubbachaa jiru sanaan, isaan kun maalii? nan jedhe. Innis, isaan kun gaanfota warra Yihuudaa Israa'eliif Yerusaalemin bittinsanidha.
jedhee anaaf in deebise. Kana booddee immoo Waaqayyo namoota sibiila tuman 4 anatti agarsiise. Anis jarreen kun immoo maal hojjechuudhaaf dhufuu nan jedhe. Inni immoo deebisee, isaan gaanfota warra akka namni tokko illee mataa isaa ol hin qabannetti namoota Yihuudaa bittimsaniidha. Jarri sibiila tuman sun immoo warra gaanfa saba warra kaanii warra biyya Yihuudaa irratti ka'anii saba isaas bittimsuu barbaadan sana sodaachisuudhaaf gaanfota isaaniis cabsuudhaaf dhufaniidha jedhe. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 2. Mul'ata isa 3ffaa. Ammas yommuun ol ilaale, kunoo nama finyoo safaraa harkatti baatee dhaabatu tokko nan arge. Yeroo sanatti ani eessa dhaqxaa jedhee isa nan gaafadhe. Inni immoo deebisee, Yerusaalem hammam akka bal'attuuf hammam akka dheerattu safaree ilaaluudhaafin dhaqa naan jedhe. Ergamaan inni anaa wajjin dubbachaa ture sun yommuu gadi ba'e, ergamaan tokko isatti dhufe. Fiigiitii dargaggeessicha sanaanii, Yerusaalem sababii namoonni baay'eenii fi horii baay'een ishee keessa jiraataniif mandara dallaa dhagaa itti hin ijaaramne in taati. Ani Waaqayyo ofii kootiin naannoo isheetti dallaa ibiddaa isheedhaaf nan ta'a. Ishee keessattis ulfinaaf nan ta'aaf jedha Waaqayyo jedhiin. Warri booji'aman biyyatti akka galaniif waamuusaa. Waaqayyo, ani akka qilleensa goolee Waaqaa arfaniitti isin tamsaasee kan hin ture. Ba'aa, biyya gara bitaatti ba'aa kottaa. Yaa namoota Xiyoon, biyya Baabilon keessa ba'aatii of oolchaa. Namni isin tuquu agartuu ija kootii tuqa jedhaa. Kana Waaqayyootu dubbate. Waaqayyo Gooftaan maccaa ulfina anaaf kennee saba warra isin saamanitti na ergeera. Kunoo ani harka koo isaan irratti ol nan fudhadha. Hojjettoonni isaaniis akka isaan saaman nan godha. Yommus Waaqayyo Gooftaan maccaa akka ana erge isin hin beektu jedhe. Waaqayyo, isin yaa namoota Xiyoon, kunoo an dhufee isin gidduu nan jiraadhaatii gammadaa, ililchaas jedha. Guyyaa sanatti sabni baay'een gara Waaqayyoo dhufanii saba isaa in ta'u. Innis isaan gidduu in jiraata. Yommus Waaqayyo Gooftaan maccaa isinitti akka ani erge isin hin beektu. Waaqayyo yommus biyya isaa qulqullaa'aa keessa Yihuudaa dhuunfaa isaa in godhata. Yerusaalemiinis deebi'ee in fo'ata. Inni iddoo jireenyaa isaa isa qulqullaa'aadha waan ka'eef, foon qabeessi hundinuu isa duratti calluma ajedhu. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 3. Mul'ata isa 4ffaa. Yeroo kan biraa immoo Iyyaasuun hangafni lubaa ergamaa Waaqayyoo dura utuu dhaabatuu, Seexanni immoo isa hammeessuudhaaf gara mirgaasaa dhaabachaa utuu jiruu inni anatti in argisiise. Yommus ergamichi Waaqayyo Seexanaan, Waaqayyo si haa ifatu Seexana nana. Waaqayyo inni Yerusaalemin fo'ate si haa ifatu. Namichi kun akka mukukkula ibidda boba'aa jiru keessaa butameeti mitii ree jedhe. Yeroo sanatti Iyyaasuun uffata xuraa'aa uffatee ergamicha dura in dhaabata ture. Ergamaan sun warra isa dura dhaabbatan sanaan, uffata isa xuraa'aa sana isa irraa baasaa jedhe. Iyyaasuudhaan immoo, kunoo ani yakka kee si irraa fuudheera. Uffata cidaa immoo sitti nan uffisa jedhe. Ergasiis marata qulqullaa'aa mataa isaatti maraa nan jedhe. Isaanis utuu ergamaan Waaqayyoo achi dhaabachaa jiruu maraticha
mataa isaatti maranii uffata isatti in uffisan. Ergamaan Waaqayyoo immoo wanta kanatti fufee jiru Iyyaasuu in abdachiise. Waaqayyo Gooftaan maccaa, ati karaa koo irra yoo deddeebitee wanta ani si abboomes yoo eegdee mana koo in bulchita. Oobdii mana kootii irratti gaafatamaa in taata. Warra as dhaabbachaa jiran kana gidduus akka jaallatteetti akka ati deddeebitu nan godha. Yaa Iyyaasuu hangafa lubaa, mee dhaga'i. Hidhanni kee warri si wajjin as jiranis haa dhaga'an. Isin milikkita wanta dhufuuf jiruuti. Kunoo, dameen Daawit garbichi koo akka dhufu nan godha. Kunoo, dhagaa isa an Iyyaasuu dura kaa'e tokkorraa ijoo bishaanii 7tu jira. Ani dhagicha irratti caaffata, ani guyyaa tokkotti biyya kana irraa yakka ishee nan fuudha jedhuu nan caafa jedhe. Waaqayyo Gooftaan maccaa guyyaa sanattis tokkoon namaa muka wayinii isaa fi muka harbuu isaa jala taa'uudhaaf ollaa isaa in waama jedha. Kana Waaqayyo Gooftaa maccaatu dubbate. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 4. Mul'ata 5ffaa. Kana booddee ergamichi inni anaa wajjin dubbachaa ture sun deebi'ee dhufe. Akka nama hirriba nama dammaqsutti na dammaqse. Maal argitaa? jedhee anaan gaafate. Ani immoo deebisee, hundumti isaa baattuu ibsaa warqee irraa hojjetame tokko, cugeen tokkos isa irraa dhaabamee, cugicha irraa immoo ibsaan 7 tokkoon isaa arraba 7 kan qaban dhaabamee nan arga. Mukti ejersaa 2, inni tokko cugicha bukkee gara mirgaatiin, inni lammaffaan immoo gara bitaatiin dhaabatee nan arge nan jedhe. Ergasii immoo ergamicha isa anatti dubbachaa ture sana, isaan kun maal yaa Gooftaa? jedhee nan gaafadhe. Innis, isaan kun maal akka ta'an hin beektuu ree? jedhe. Ani hin gaafate. Ani immoo, hin beeku yaa Gooftaa ko jedhee nan deebiseef. Yommus ergamichi ergaa isa Waaqayyo biraa dhufe Zarubaabelitti akkan ani dubbadhuuf anatti hin hime. Ergichis, hafuura kootiin malee humnaan miti, aangoodhaanis miti kan jedhu ture. Kana Waaqayyo Gooftaa maccaatu dubbate. Yaa tulluu humna qabeessa nana, ati maalii? Ati Zarubaabelii duratti lafa wal qixxee in taata. Yommuu inni dhagaa isa ittiin ijaarani xumurani lafaa ol fuudhu attam gaariidhaa jedhanii namoonni in iyyu. Ammas dubbiin Waaqayyoo gara koo dhufe. Zarubaabel hundee mana qulqullummaa kana harka isaatiin kaa'eera. Harka isaatiinis hojjetee isa in raawwata. Yommus Waaqayyo Gooftaan maccaa isinitti akkana erge isin in beektu. Warri gaafa wanta xinnoo argan tuffatan dhagaa fo'amaa harka Zarubaabelii keessatti yommuu argan immoo in gammadu. Isaan 7 kun ija Waaqayyoo warra biyya lafaa hundumaa irraa asiif achi ilaalanidha jedhe. Ani ammas mukti ejersaa 2 warri gara mirgaa fi gara bitaa baattuu ibsaa jiran kun maali? jedhee ergamicha nan gaafadhe. Lammaffaas dameen mukaa ejersaa 2 warri ujummoo warqee 2 bukkeedhaa dhadhaa ejersaa isa akka warqee yaasan sun immoo maalii? jedhee nan gaafadhe. Inni immoo deebisee, isaan kun maal akka ta'an ati hin beektuu ree? naan jedhe. Ani garuu, yaa Gooftaa ko, hin beeku nan jedhe. Kana irratti inni immoo, isaan kun lammeen warra Waaqayyo Gooftaa biyya lafaatiif hojjechuudhaaf dibamanidha jedhe. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 5.
Mul'ata isa ja'affaa. Anammas yommuun ilaale, kunoo macaafi maramuun tokko utuu balali'uu nan arge. Ergamichi immoo, "Inni ati argitu kun maali?" jedhee na gaafate. Ani immoo, "Macaafni maramu dheerinni isaa 20, bal'inni isaa 10 ta'e tokko utuu balali'uu nan arga" jedhee nan deebiseef. Inni immoo, "Kun abaarsa isa guutummaa biyyaa lafaatti dhufuu dha. Cinaacha caaffatichaa isa gara tokkoo irratti namni hatu hundinuu raawwatee in bada. Cinaacha caaffatichaa isa gara kaanii irratti immoo namni sobaan kakatu hundinuu raawwatee in bada" kan jedhutu jira. Waaqayyo Gooftaan maccaa, "Ani abaarsa nan ergaa. Inni mana isa hatu sanaa, mana isa maqaa kootiin sobee kakatu sanas in lixa. Mana isaa keessatti hafees manicha, muka isaa, dhagaa isaas in balleessa" jedha jedhe. Mul'ata isa torbaffaa. Ergasiis ergamichi inni anaa wajjin dubbachaa ture sun dhufe. "Ol ilaali, inni amma mul'atu kun maal inni?" naan jedhe. Ani immoo, "Maal inni?" jedheen isa nan gaafadhe. Innis, "Kun quunnaa safaraati. Kun yakka saba guutummaa biyya lafaati" jedhee anaaf in deebise. Kunoo qadaaddiin quunnaa safaraa inni diilallii irraa hojjetame sun yommuu baname, dubartiin tokko quunnaa safaraa sana keessa teessee in argamte. Ergamichis, "Isheen kun jallina" jedhe. Isheen immoo quunnaa safaraa sana keessatti gad ishee cuukka'e. Qadaaddii isaa immoo gaditti deebisee jabeessee in qadaade. Ergasiis yommuun ol ilaale, dubartoota qoochoo isaanii jalaa qilleensa qaban 2 fuula koo duratti nan arge. Qoochoon isaanii akka qoochoo allaattii hawwaannisaati. Isaan quunnaan safaraa sana fuudhanii qilleensa keessa balali'anii in sokkan. Ani immoo kana irrattan ergamicha isaanatti dubbachaa ture sanaa, "Quunnaa safaraa kana eessatti geessu?" jedhee gaafadhe. Inni immoo deebisee, "Quunnaa safaraa sana gara biyya Baabiloniitti in geessu. Mana ijaaranii fi yommuu inni qophaa'u achi keessa in kaa'u" naan jedhe. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 6. Mul'ata isa 8ffaa. Ammas yommuun ol ilaale, kunoo konkolaataan 4 tulloota sibiila boorrajjii 2 gidduudhaan utuu as ba'anii nan arge. Konkolaataa isa duraa fardeen diddiimootu, isa lammaffaa immoo fardeen gugurraachatu harkisaa ture. Konkolaataa isa sadaffaa fardeen adiitu, konkolaataa isa afuraffaa immoo fardeen buburreetu harkisaa ture. Hundumti isaanii ciccimoo turan. Ergasii ani ergamicha isa anatti dubbachaa ture sana, "Yaa gooftaa ko, isaan kun maaliif?" jedhee nan gaafadhe. Ergamichi deebisee, "Isaan kun hafuurota golee bantii Waaqaa arfan warra Waaqayyoo Gooftaa guutummaa biyya lafaatiif ergamantu ba'anii dhufan. Fardeenni warri gugurraachi biyya gara bitaa dhaqu, warri adiin biyya gara lixa biiftuu dhaqu, warri buburreen immoo biyya gara mirgaa dhaqu. Fardeenni warri ciccimoon yommuu ba'an biyya lafaarra asiif achi adeemuu barbaadanii turan" jedhe. Fardeenni sanaan immoo, "Ka'aatii biyya lafaarra asiif achi adeemaa" jedheen. Kana irratti isaan biyya lafaarra asiif achi in adeeman. Kana booddee inni na waame. Kunoo fardeenni warri biyya gara bitaa dhaqan kun hafuurri Gooftichaa biyya gara bitaa irraa akka boqotu hin godhu naan jedhe. Milikkinni yeroo fayyinaa kennamuusaa. Ammas dubbiin Waaqayyoo gara koo dhufe. Heldaayi, Xoobbiyaa fi Yaadiyaa warra biyya Baabilon biyya itti booji'amanii turanii deebi'an irraa meetiif warqee fudhadhuutii gara mana Yosiyaas ilma Soofooniyaa dhaqi.
Meetichaaf warqicha fuudhii gonfoo tolchi. Mataa Iyyaasuu hangafa lubuu ilma Yezoodiyaaq irra kaa'i jedhe. Iyyaasuudhaan immoo Waaqayyo Gooftaan maccaa kunoo namni maqaan isaa Laatii jedhamu tokko as jira. Inni iddoo jiru sanatti damee in godhata. Waaqayyoofis mana qulqullummaa in ijaara. Isatu mana qulqullummaa Waaqayyoof ijaara. Inni surraa uffatee teessoo isaa irra taa'ee in mo'a. Lubni tokkos teessoo isaa bukkee in jiraata. Isaan lammeen nagaadhaan walii wajjin in mari'atu jedhe. Gonfichi seenaa Helemiif, Xoobbiyaaf, Yedaa'iyaaf, Heen ilma Safaaniyaatiif mana qulqullummaa isa kan Waaqayyoo keessa in ka'ama. Warri biyya fagoo jiran dhufanii mana qulqullummaa in ijaaru. Isin yommus Waaqayyo Gooftaan maccaa gara keessanitti akka na erge in beektu. Kunis yoo isin guutummaatti sagalee Waaqayyo Gooftaa keessaniitiif abboomamtan ta'a jedhi. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 7. Soomiin inni dhugaa maal akka ta'e himuu isaa. Daariyoos mo'ee waggaa 4ffaatti waggicha keessaa ji'a salgaffaa isa Kisluu jedhamutti ji'icha keessaa guyyaa 4ffaatti dubbiin Waaqayyoo gara koo gara Zakkaariyaas in dhufe. Warri Beetel, Shaarezeriif Reegim Melekiin namoota isaanii wajjin Waaqayyoon araara akka kadhataniif waggoota baay'eedhaaf gochaa akkuma ture. Ji'a 5ffaatti boo'uun soomuunis nuuf ta'a moo jedhanii luboota mana qulqullummaa isa kan Waaqayyo Gooftaa maccaaf raajota akka gaafataniif in ergan. Ammas dubbiin Waaqayyo Gooftaa maccaa gara koo dhufe. Namoota biyyicha hundumaaf lubootaan waggaa 70 darban keessa ji'a 5ffaatti ji'a 7ffaattis soomaa boo'aas yommuu turtan dhugumaan anaaf jettanii soomtanii ree? Nyaachaa dhugaas yommuu turtan sana ofuma keessaniif nyaachaa dhugaas turtan mitii ree? Wanti kun isa ani Waaqayyoo karaa raajotaa warra durii dubbadhe tureedha. Yeroo sanatti Yerusaalemiif mandaroota naannoo ishee turan keessa namoonni in baay'atan. Hundumti isaaniis nagaatiin jiraachaa turan. Akkasumas biyya gara mirgaa fi biyya gaaraa keessa namoonni jiraachaa turan mitii ree? jedhii gaafadhu naan jedhe. Dubbiin Waaqayyoo ammas gara koo gara Zakkaariyaas in dhufe. Waaqayyo Gooftaan maccaa firdii qajeelaa faradaa. Walii keessanittis gaarummaaf o'a agarsiisaa. Haadha hiyyeessaa ijoollee abbaan irraa hin jirre galaa rakkataas hin cunqursinaa. Garaa keessan keessattis walirratti waan hamaa hin yaadinaa jedhe. Isaan garuu dhaga'uu didanii dugdatti gatani. Gurra isaaniis hin cuqqaallatan. Isaan garaa isaanii akka dhagaa almaazii waan jabeessaniif dubbiin Waaqayyo Gooftaa maccaa hafuura isaatiin karaa raajotaa durii isaaniitti himeef abboommiin isaa hin dhageenye. Kanaaf dheekkamsi Waaqayyo Gooftaa maccaa inni guddaan isaanitti dhufe. Kana irratti Waaqayyo Gooftaan maccaa yommuun isaan waame isaan anaaf dhaga'uu waan didaniif anis immoo yommuu isaan anaan waammatan isaaniif hin dhaga'u jedha. An biyya saba warra kaanii hundumaa lafa isaanii itti galaa ta'an keessaa bubbee isaan bittimsu isaanitti nan erge. Biyyichis erga isaan keessaa ba'anii onaa in taa'e. Namni tokko illee keessaa hin ba'u, ittis hin galu. Isaan akkasitti biyya gaarii kana onsan. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 8. Yerusaalemin akka eebbisu abdachiisuu isaa.
Ammas dubbiin Waaqayyoo gooftaa maccaa gara koo in dhufe. Waaqayyo gooftaan maccaa, ani waa'ee Xiyooniif guddaa hinaafeera, baay'ee aareeras. Ani Waaqayyo gara Xiyooniitti nan deebi'a, Yerusaalem keessa nan jiraadha. Yommus Yerusaalem mandara dhugaan keessaa jiru in jedhamti. Tulluun koo inni tulluu Waaqayyo gooftaa maccaa jedhamuu tulluu qulqullaa in ta'a. Ani Waaqayyo gooftaan maccaa yommus jaarsoliif jaartoliin bara dheeraa jiraatanii waan dulloomaniif dhaabbata qabatanii karaa Yerusaalem irratti akka argaman nan godha. Ijoolleen dhiiraaf ijoolleen durbaa karaa irra guutanii mandaricha keessa hin taphatu. Yeroo sanatti kun hambaa saba kanaa duratti wanta dinqisiisaa yoo fakkaate iyyuu, ana Waaqayyo gooftaa maccaa durattis wanta dinqisiisaa ta'aaree jedhe. Kana Waaqayyo gooftaa maccaatu dubbate. Ammas Waaqayyo gooftaan maccaa, kunoo ani saba koo harka warra ba'a biiftuu fi harka warra lixa biiftuu jalaa baasee Yerusaalem keessa akka jiraataniif achi deebisee isaan nan fida. Isaan saba koo hin ta'u, anis Waaqayyo isaanii nan ta'a. Dhugaadhaaf qajeelummaadhaan isaan nan bulcha jedha Waaqayyo gooftaan maccaa. Isin warri yommuu manni qulqullummaa koo deebi'ee ijaaramuudhaaf hundeen isaa kaa'ame wanta raajonni dubbatan dhageessan, humna jabaadhaatii manicha ijaaraa. Bara sana dura namaafis horiifis gatiin dadhabbii isaanii hin turre. Namoonni hundinuu walitti akka ka'an waanan godheef, sababii diina isaatiif namni nagaadhaan ba'ee nagaadhaan galuu danda'u hin turre. Amma garuu ani haftee saba kanaa irratti akka duriitti hin hojjedhu. Ani Waaqayyo gooftaan maccaa kana dubbadheera. Yommus sanyiin faca'ee nagaatti in guddata. Mukti wayinii ija in godhata. Lafti midhaan in baasa. Waaqni fixeensa gad in roobsa. Ani kana hundumaa haftee saba kanaatiif dhaala godhee nan kenna. Isin yaa namoota Yihuudaa, isin yaa namoota Israa'el, hammuma dur saba biyya lafaa gidduutti abaarsaaf taatanii turtan, amma immoo ani isin nan fayyisa. Eebbaafis hin taatu. Isin humna jabaadhaa malee hin sodaatinaa jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa. Yommuu abboonni keessan na aarsani, na dheekkamsiisan, isin adabuudhaaf murtoo godhee kanan ture. Yaada koo akkuman hin geeddarin amma immoo namoota Yerusaalemiif, namoota Yihuudaatiifis wanta gaarii gochuudhaaf murtoo godheera. Hin sodaatinaa. Wanti gochuu isin irra jiru kanatti fufee jira. Walii walii keessaniitti dhugaa dubbadhaa. Karaa kellaa keessanii durattis firdii dhugaa fi firdii nagaa faradaa. Walii keessan irratti hamaa hin yaadinaa. Sobaan kakachuu hin jaallatinaa. Ani kana hundumaa nan jibba. Ani Waaqayyo gooftaan maccaa kana dubbadheera jedha. Ammas dubbiin Waaqayyo gooftaa maccaa gara koo dhufe. Soomiin ji'a arfaffaa, soomiin ji'a shanaffaa, soomiin ji'a torbaffaa fi soomiin ji'a 10ffaa namoota Yihuudaatiif guyyaa gammachuuf, guyyaa ilillee, guyyaa ayyaanaa gammachuus hin ta'a. Kanaafis isin dhugaaf nagaa jaalladhaa jedhaa. Waaqayyo gooftaan maccaa, si'achi sabni baay'een mandara baay'ee keessa warri jiraatanis hin dhufu. Warri mandara tokko keessa jiraatan gara warra mandara isa kaan keessa jiraatanii dhaqanii, kottaa dafnee dhaqnee Waaqayyo gooftaa maccaa araara hin kadhannaa, isa in barbaaddannas in jedhu. Jarris immoo anis nan dhaqaa, anis nan dhaqaa in jedhu. Sabni baay'een, sabni jajjaboonnis ana Waaqayyo gooftaa maccaa barbaaddachuudhaaf, ana araarfachuudhaafis gara Yerusaalemii in dhufu jedha. Waaqayyo gooftaan maccaa guyyaa sanatti saba afaan garaagara dubbatan hundumaa keessaa namoonni 10 fiixee uffataa nama Yihuudii tokko qabanii
Waaqayyo si wajjin akka jiru waan dhageenyeef nuyis si wajjin achi in dhaqna in jedhu jedha. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 9. Diinota Israa'elitti faraduu isaa. Dubbiin Waaqayyoo waa'ee biyya Hardeekiif dubbate mandara Damaasqoo irras in ga'e. Iji namoota kan biraa, ija gosoota Israa'el hundinuus gara Waaqayyoo in ilaala. Hammata isheen daarii isaanii jirtu Xiiroosiif Siidoon warri ogeessonni sun gara isaa in ilaalu. Xiiroos masaraa in ijaarratti. Meetii akka biyyootti, warqees akka dhoqqee karaa keessatti hin tuullatti. Kunoo Waaqayyo garuu ishee hin hiyyoomsa. Humna waraana ishees galaanatti gad in darbata. Mandarattiinis ibiddaan hin dhumti. Ashqaloon isa kana argitee in sodaatti. Gaazaan guddaa in hollatti. Iqroonis abdii ishee waan duraa citeef akkasuma in taati. Gaazaan mootii hin dhabdi. Ashqaloon keessas namni hin jiraatu. Ashdoodiin warri ormi hin fudhatu. Waaqayyo, ani Filisxeemota warra of koorsitu kana raawwadhee nan balleessa. Ani dhiiga afaan isaanii keessaa, nyaata dhawwamaas ilkaan isaanii gidduudhaa nan baasa. Warri hafan kan koo hin ta'u. Biyyi Yihuudaa keessatti akka warra ulfina qabootaa hin ta'u. Iqroon immoo akka warra Yebuusotaa in taati. Ani mana koo irraa saamtota nan eeggadha. Egaa ani amma ija kootiin saba koo waanan eeguuf warri isaan cunqursan si'achi deebi'anii isaan keessaa hin ba'an jedha. Mootiin nagaa akka dhufu himuusaa. Isin yaa namoota Xiyoon guddaa gammadaa. Isin yaa namoota Yerusaalem guddisaatii sagalee gammachuu dhageessisaa. Kunoo mootiin keessan inni qajeelaan, inni mo'aan gad of deebisee harree yaabbii keessaa ilmoo harree irra taa'ee gara keessan in dhufa. Waaqayyo an biyya Israa'el keessa konkolaataa, Yerusaalem keessaas fardeen lolaa nan balleessa. Iddaan lolaa in cita. Mootichi sabatti nagaa in labsa. Mootummaan isaa galaanaa hamma galaanaatti, lagaa hamma dhuma lafaatti hin ballata. Isiniin immoo sababii kakuu koo isa dhiigaan isiniif dhaabateef jedhee warra isin duraa hidhaman boollaa bishaan hin qabne keessaa isiniif nan baasa. Isin warri hidhamtanii abdiidhaan jiraattan deebi'aa. Har'a dachaa lama akkan isiniif deebisu ani isinitti nan hima jedha. Yommuun Yihuudaa akka iddaatti dabsadu, Efreem immoo akka xiyyaatti isatti nan kaa'adha. Yaa Xiyoon, ani ilmaan kee ilmaan Yaawwaan irratti nan kaasa. Akka billaa gootaa akka ati taatu nan godha jedha. Yommus Waaqayyo isaan irratti in mul'ata. Xiyyi isaas akka bakakkaatti in ba'a. Waaqayyo Gooftaan fiinoo afuufee sagalee isaa in dhageessisa. Bubbee gara mirgaatiinis itti in adeema. Waaqayyo Gooftaan maccaa isaan in golbooba. Dhagaa furursaatiinis isaan in balleessa. Isaan in mo'as. Isaan in dhugu. Akka nama daadhii wayinii quufettis in wacu. Akka xuwwee isa golee iddoo aarsaatti dhiiga ittiin facaasanii in guutamu. Gaafas Waaqayyo Gooftaan isaanii akka tiksituu horii isa waan hama oolchutti saba isaa in oolcha. Isaan immoo akka dhagaa gatii jabeessaa isa gonfootti kaa'ame biyya isaa keessatti hin calaqqisu. Simboon isaaniif miidhagummaan isaanii attam guddaadhaa! Midhaan dargaggootaaf daadhiin wayinii inni haaraanis durbootaaf humna in kenna. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 10. Waaqayyo saba isaatti
araara agarsiisuusaa. Bokkaa ji'a birraa akka isiniif kennuuf Waaqayyoon kadhadhaa. Isatu duumessa bokkaa qabuu fi bokkaatiifu namootaaf erge. Wanta hundumaaf lafti biqiltuu biqilchee akka lalisu godhe. Waaqayyoliin tolfaman maatii wanta waa'ee hin baafne in dubbatu. Warri hoodaa himanis mul'ata sobaa in argu. Abjuu sobaas hin himu. Isaan akkasumaan nama hin jajjabeessu. Kanaaf sabni tiksee waan hin qabneef akka hoolotaa in jooru in rakkatus. Waaqayyo aariin koo tiksoota irratti in boba'a. Warra dura buutotas nan adaba. Ani Waaqayyo Gooftaan maccaa hoolota koo namoota Yihuudaatiif nan dhimma. Akka farda lolaas isaan nan jabeessa. Sanyii Yihuudaa keessaa dhagaan golee, qofoon dunkaanaa, iddaan lolaaf warri biyya bulchan hundinuu hin ba'u. Isaan walii wajjin akka jagnoota jajjaboo warra yeroo lolaa diinota isaanii dhoqqee karaa keessaa irratti lafatti dhidhiitan in ta'u. Waaqayyo isaanii wajjin waan jiruuf isaan lola keessatti abbootii fardeenii in yeellaasisu. Ani namoota Yihuudaa nan jabeessa. Namoota Yoosefis nan fayyisa. Ani waanan isaaniif o'uuf akka isaanii duriitti isaan nan deebisa. Ani Waaqayyo isaanii waanan ta'eef kadhataa isaaniif nan dhaga'a. Akka waanan takkaa isaan hin tuffatinis in ta'u. Namoonni Efreemis akka jagnoota warra jajjaboo in ta'u. Akka waan daadhii wayinii dhuganiitti garaa isaaniitti in gammadu. Ilmaan isaanii kana arganii in gammadu. Garaan isaaniis Waaqayyootti in gammada. Ani milikitaan waamee walitti isaan nan qaba. Ani dhugumaan isaan nan fura. Isaanis akkuma isaanii duriitti in baay'atu. Ani saba warra kaan gidduu utuman isaan facaasee jiruu iyyuu isaan biyya fagoo sanaa ana in yaadatu turan. Isaaniif ilmaan isaanii hin jiraatu. Biyyattiis in deebi'u. Ani biyya Gibxii deebisee isaan nan fida. Biyya Asoor keessas walitti isaan nan qaba. Ani biyya Gili'aadiif biyya Libaanooniitti isaan nan galcha. Akkasitti isaan biyyicha keessa in guutu. Isaan galaana rakkina sana keessa in darbu. Dha'aan galaanaas isaaniif in abboomama. Tujjubni galaanaa Abbayyaa hundinuus in goga. Asoor ishee of tuultuun gadi in deebiti. Uleen mootummaa warra Gibxiis in bada. Ani Waaqayyo isaan nan jabeessa. Maqaa kootiinis karaa isaanii irraa in deddeebi'u jedha. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 11. Geggeessitoonni warri jalloonni kufuu isaanii. Yaa Libaanoon, ibiddi mukeetii birbirsaa kee akka fixuuf balbala kee bani. Mukti birbirsaa waan jigeef yaa muka hoomii waawwadhu. Mukeetii warri jajjaboon badaniiru. Yaa qilxuu Bashaan, caakkaan inni gobbuun waan cirameef atis wawwaadhu. Iddoon isaan horii dachaasan waan isaan duraa badeef tiksoonni in boo'u. Mee dhaggeeffadhu. Ilmooleen leencotaas caakkaan Yordaanos inni gobbuun isaan duraa waan cirameef in aadu. Mee dhaggeeffadhu. Waaqayyo Gooftaan koo hoolota warra qalmaaf ka'aman soori. Warri isaan bitatan yommuu isaan qalatan hin adabaman. Warri isaan gurguratan Waaqayyoon galanni haa ga'u. Nuyi sooromneerra hin jedhu. Tiksoon isaaniis isaaniif hin o'an. Ani deebi'ee warra biyya kana keessa jiraataniif hin o'u. Kunoo ani tokkoon tokkoon isaanii harka walii isaaniif harka mootii isaaniitti dabarsee nan kenna. Isaan biyyicha in rukutu. Ani harka isaanii keessaa isaan hin baasu jedha
Kana Waaqayyootu dubbate. Ani hoolota warra qalmaaf ka'aman addumaan immoo warra miidhaman sana nan soore. Ulee lamas fudhadhee isa tokko faara toliinaa isa kaan immoo tokkummaa jedhee nan moggaase. Hoolotas nan tikse. Ji'a tokko gidduuttis tiksoota 3 nan baase. Ani isaan nan jibbe, isaanis na jibban. Kanaafan ani immoo ani isin hin tiksu. Inni du'u haa du'u, inni badus haa badu. Warri hafanis foon walii isaanii haa nyaatan jedhe. Kana booddee uleen koo isa faara toliina jedhamu sana fudhee nan cabse. Kakuun koo isa an saba hundumaa wajjin galees nan cabse. Inni gaafasuma hin cabe. Hoolonni warri miidhamoon an argan kun dubbii Waaqayyoo ta'uu isaa hin beekan. Ani isaaniin, yoo isin duratti qajeelaa ta'ee mul'ateef mindaa koo anaaf kennaa. Garuu yoo qajeelaa isinitti fakkaachuudhaa baate immoo haa hafu naan jedhe. Achumaanis isaan mindaa koo meetii gurroo 30 anaaf hin kennan. Waaqayyo yommus meeticha suphee dhooftuutti darbadhu naan jedhe. Mindaa isaan kun ulfina qabeessa jedhanii anaaf muran meetii gurroo 30 sana fudhee mana qulqullummaa keessatti suphee dhooftuutti nan darbadhe. Kana booddee ulee koo isa lammaffaa isa tokkummaa jedhamu sanas nan cabse. Kanaanis obbolummaan Yihuudaaf Israa'el gargar hin cabe. Ergasiis Waaqayyo, mi'a tiksoota gowwootaa sana fudhadhu. Kunoo ani tiksee isa warra badeef, warra ilmoolee hin barbaanne, isa warra cabe hin wallaanne, isa warra fayyaa hin tiksine biyyicha irratti nan kaasa. Inni warra cooman in nyaata, kottee isaaniis irraa hin buqqisa. Tiksoota warra waa'ee hin baafne, warra hoolota hin eegneef wayyoo. Billaan harka isaa mirgaa isa irraa haa kutu, ija isaa mirgaas keessaa haa baasu. Harki isaa raawwatee haa gogu, iji isaa mirgaas raawwatee haa jaamu jedhe. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 12. Yerusaalem baraaramtee akka haftu dubbachuu isaa. Dubbiin Waaqayyoo waa'ee Israa'eliif dubbate kanatti fufee jira. Waaqayyo inni waaqota diriirse, inni hundee lafaa kaa'e, inni hafuura nama keessatti uume. Ani kunoo Yerusaalemin xoofoo saba naannoo ishee jiran hundumaa gatantarsituu nan godha. Yommuu Yerusaalem marfamtu, Yihuudaanis akkasuma hin marfamti. Yeroo sabni lafaa irraa hundinuu Yerusaalem irratti walitti qabaman, ani immoo akka dhagaa ulfaataa ishee nan godha. Warri ishee garagalchuu yaalan hundinuus hin caccabu. Guyyaa sanatti ani fardeen hundumaa nan naasisa. Abbootaa fardeenii isaaniis nan maraacha. Ani mana Yihuudaa nan eega. Garuu ija fardeenii saba sana hundumaa nan jaamsa. Kana ana Waaqayyo Gooftaatu dubbate. Ani Waaqayyo Gooftaan maccaa warra Yerusaalem keessaa jiraataniif Waaqayyo isaanii waanan ta'eef, geggeessitoonni Yihuudaa tokkoon tokkoon isaanii yaada isaanii keessatti, inni jabina keenya anaan jedhu. Guyyaa sanatti geggeessitoonni Yihuudaa akka xuwwee ibidda isaa qoraan irra tuulame, akka guca iddoo tuullaa midhaanii keessaa boba'us akka ta'an nan godha. Isaan saba naannoo isaanii hundumaa warra gara mirgaa fi gara bitaa jiran in fixu. Yerusaalem garuu iddoodhuma duriitti in hafti. Ulfinni mana Daawitiif ulfinni namoota Yerusaalem keessa jiraatan kan Yihuudaa irraa akka hin caalletti, ani Waaqayyo duraan dursee dunkaana Yihuudaa nan oolcha. Ani Waaqayyo guyyaa sanatti namoota Yerusaalem keessa
jiraatan nan golbooba. Isaan keessaa inni dadhabaan illee akka Daawitii nama jabaa in ta'a. Sanyii Daawitii immoo akka ergamaa kootii, akka koo, akka Waaqayyoottis isaan in geggeessa. Guyyaa sanatti ani saba warra Yerusaalem irratti ka'an hundumaa balleessuudhaaf nan barbaada. Ani hafuura araaraa fi hafuura kadhataa mana Daawitiif warra Yerusaalem keessa jiraatan irratti nan dhangalaasa. Isaanis isa waraanan sana in ilaalu. Akka nama mucaa tokkichaaf boo'uutti hin boo'u. Akka nama du'a ilma hangafaatiif baay'isee gadduttis in gaddu. Guyyaa sanatti boo'ichi guddaan sanyii isaa Hadaad Rimoon dachaa Meegidoo keessatti ta'e sun Yerusaalem keessatti hin ta'a. Namoonni biyyicha akka maatii isaaniitti in boo'u. Maatiin qomoo Daawit kophaatti, dubartoonni isaanii kophaatti, maatiin qomoo Naataan kophaatti, dubartoonni isaanii kophaatti, maatiin qomoo Leewwii kophaatti, dubartoonni isaanii kophaatti, maatiin Shime'ii kophaatti, dubartoonni isaanii kophaatti, qomoon warri kaan hundinuus kophaatti, dubartoonni isaaniis kophaatti in boo'u jedhe. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 13. Cubbuu isaanii irraa qullaa'uu isaanii. Guyyaa sanatti burqaan cubbuutii xuraa'ummaattis isaan qulleessuu maatii Daawitiif warra Yerusaalem keessa jiraataniif in banama. Waaqayyo Gooftaan maccaa guyyaa sanatti ani maqaa waaqayyoolii tolfamoo biyya sana keessaa raawwadhee nan balleessa. Isaanis deebi'anii hin yaadataman. Ani raajotaaf hafuura xuraa'aa biyya sana keessaa nan baasa. Gaafas namni tokko illee yoo raajii dubbate, abbaan isaa dhalcheef haati isa deesse, ati maqaa Waaqayyootiin soba waan dubbattuuf du'uutu sirra jira ittiin in jedhu. Yoo inni raajii dubbateef abbaan isaa dhalcheef haati isa deesse, isa in waraanu. Guyyaa sanatti tokkoon raajotaa raajii isa mul'ataan argan sanaaf in yeella'u. Nama gowwomsuudhaaf jedhaniis uffata raajotaa isa dabbasa qabu sana uffachuu hin dhiisu. Isaan an raajii miti, nama lafaa qottuudha malee. Mucummaan kootti jalqabeeyyuu ani lafa qotuu jaalladha hin jedhu. Yoo namni tokko madaan dhagna keessanii kun immoo maalirree ittiin jedhe, isaan immoo mana firoota keenyatti madoofnee dhufne in jedhu jedha. Tiksoonni akka rukutaman abboomuu isaa. Waaqayyo Gooftaan maccaa yaa billaa tiksee koo irratti nama ani amanadhu irrattis ka'i. Hoolonni akka bittimmaa'aniif tiksee rukuti. Ani harka koo warra xixinnaayoo irratti ol nan fudhadha. Guutummaan namootaa biyyicha keessaa harka 3 keessaa harki 2 rukutamee in dhuma. Haa ta'u iyyuu malee harka 3 keessaa harki 1 isa keessatti in hafa. Harka 3 isa hafe sanas ibidda keessa buusee akka meetiif akka warqeetti qoree nan ilaala. Yommuu isaan maqaa koo waammatan, ani immoo isaaniif nan dhaga'a. Isaan saba kooti nan jedha. Isaanis Waaqayyo Gooftaa keenya in jedhu jedha. Macaafa Zakkaariyaas raajichaa boqonnaa 14. Guyyaan Waaqayyoo akka dhufu himuu isaa. Yaa Yerusaalem, kunoo guyyaan Waaqayyoo inni itti wanti si irraa saamame ijuma namoota keetii duratti hirmaatamuu in dhufa. Waaqayyo guyyaa sanatti sabni hundinuu Yerusaalemiin
akka lolaniif walitti isaan hin qaba. Mandarattiin hin qabamti. Manneetiin hin saamamu. Dubartoonnis hin yeellaasifamu. Walakkaan namootaa mandarattii booji'amanii in adeemu. Namoonni warri hafan immoo mandarattii keessaa hin balleeffaman. Ergasii garuu Waaqayyo gad in bu'a. Akkuma yeroo lola lolutti saba sana in lola. Guyyaa sanatti miilli isaa tulluu ejersaa isa Yerusaalem irra gara ba'a biiftuu jiru irra in dhaabata. Tulluun ejersaas gara ba'a biiftuutii gara lixa biiftuutti iddoo lamatti gargar in dho'a. Walakkaan tullichaa gara bitaatti, walakkaan isaa immoo gara mirgaatti in hiqa. Gidduu isaattis dachaan guddaan in uumama. Yaa namoota Yerusaalem, isin immoo gara dachaa tullootaa koo isa hamma Azeelitti bal'atutti in baqattu. Akkuma bara Ooziyaa mootii Yihuudaatti socha'aa lafa jala baqattan ammas in baqattu. Yommus Waaqayyo Gooftaan koo in dhufa. Qulqulloonni isaa hundinuus isinii wajjin in dhufu. Guyyaa sanatti ifni, dhaamochi, qorris hin jiru. Guyyaan biraa tokko hin ta'a. Isas Waaqayyootu beeka. Gaafas yeroo galgalaa'u ifatu ta'a malee guyyaan hin ta'u, halkannis hin ta'u. Guyyaa sanatti Yerusaalem keessaa bishaan jireenyaa in burqa. Walakkaan isaa gara galaana ba'a biiftuutti, walakkaan isaa immoo gara galaana lixa biiftuutti bonaaf ganna in yaa'a. Yommus Waaqayyo guutummaa biyyaa lafa irratti mootii in ta'a. Gaafas Waaqayyo isuma tokkicha, maqaan isaas tokkichummaa. Biyyichis guutummaatti Geebaadhaa hamma Roomootti isa Yerusaalem irraa gara mirgaa jirutti lafa diriiraa in ta'a. Yerusaalem garuu kara Beniyaamiin hamma kara isa duraatti, hamma golee karrichaatti, riqa Hanaani'eelii hamma iddoo cuunfaa daadhii waynii isa kan mootichaatti ol jettee iddoo isheetti in hafti. Namni ishee keessa in jiraata. Si'achis deebitee hin balleeffamtu. Birraa malees in jiraatti. Dha'ichi inni Waaqayyo saba warra Yerusaalemiin lolan ittiin rukutu kanatti fufee jira. Utuma miilla isaaniitiin dhaabatanii dhagni isaanii in tortora. Iji isaanii boolluma isaa keessatti in tortora. Arrabni isaaniis afaan isaanii keessatti in tortora. Guyyaa sanatti wanti guddaa isaan naasisu Waaqayyo biraa isaaniitti hin dhufa. Inni tokko isa kaan harkaan in qabata, waliis in reebu. Warri Yihuudaas Yerusaalemitti hin lolu. Badhaadhummaan saba naannoo sanaa hundumaa warqee baay'ee fi meetiin, uffannis walitti in qabama. Dha'ichi kana fakkaatus fardeen irratti, gaangolii irratti, gaalota irratti, harroota irratti, horii buufata sana keessa jiran hundumaa irrattis in dhufa. Yommus saba warra Yerusaalemiin rukutan hundumaa keessaa warri hafan immoo Waaqayyo Gooftaan maccaa isa mootichaaf sagaduudhaaf, ayyaana gordoomaas ayyaaneffachuudhaaf waggaa waggaatti achitti ol in ba'u. Gosoota biyya lafaa irraa jiran keessaa Waaqayyo Gooftaan maccaa isa mootichaaf sagaduudhaaf gara Yerusaalemitti kan ol in baaneef bokkaan hin roobu. Gosi warra Gibxiis achitti ol ba'ee hin ayyaaneffatu yoo ta'e bokkaa in argatu. Waaqayyo dha'icha isa warra gara Yerusaalemitti ol ba'anii ayyaana gordooma ayyaaneffachuu didan irratti fidee isaan irrattis in fida. Egaa adabbiin warra Gibxii fi saba warra achitti ol ba'anii ayyaana gordommaa ayyaaneffachuu didan hundumaa irratti dhufuu isaa kana. Guyyaa sanitti bilbila fardeenii irratti Waaqayyoof kan qulqullaa'edha jedhamee in caafama. Xuwween mana qulqullummaa keessatti
waan itti affeelan akka waciitii isa iddoo aarsaa dura dhaabatutti in ilaalama. Xuwween Yerusaalem keessaaf Yihuudaa keessaa hundinuu Waaqayyo Gooftaa Maccaatiif qulqulluu in ta'u. Warra aarsaa dhi'eessu dhufan hundinuus isaan keessaa muraasa fudhatanii waa itti in affeellatu. Guyyaa sanatti warri nagadan mana Waaqayyoo Gooftaa Maccaa keessaa deebi'anii hin jiraatan.